atam ortodoksiidha itti amanaa jirtamire kanaaf bataskaanni silaa waaqolee tolfamaa miti jetteeni amantaayin jedhe si gaafadhe gaafii dhaban gaafii natta'een si gaafataa jira akkamitti tolfamaa ta'e ati xaawulaadhaa bataskaana jettanii baattan xaawulaadhaa jettee miti nan nagaamsee ala taa'e. Toleeshi maali dharee waan achi keessa jiru sun na'u himime dhiifaman gaafadha yoo akkas ta'u baate maali dharee waan isaa xaawulaadha jette ka xaawulaan sun maala ani immoo yoo dogongora kiyyaaf waan dogongora barsiise dhiifaman gaafadha waan isaa maalidha adda naa baasiin siin jedha kun dirqama gara musliimatti dhufee gara kiristaanatti dhufee biti ila qulqullaa'uun atis amma musliima jette musliima san ati rabbi tokko bakka kanatti kiristaanummaan taa'e qooyi dhaggeeffadhu kiristaanummaan an taa'e akaattoo nama anis islaamummaan ta'a wal barsiisuudhuma qofaadha na barsiisi laa situ nu barsiisaara malee ati modeera taate nu barsiisaarta islaamni maalis barsiisnaree oolachuu qoodan beenne fas irraa barachuu dhufee biti ati nu barsiisee ifa nu godhis hin jedha. Ayye akkamitti itti amanaa jirta silaafi bataskaanatti? Akka beekuma kiyyaatti akka bataskaanummaa akka beekuma kiyyaatti ani yaada labbee kiyyaadhaan beeka kaati amma yaada muslimummaa keetii akkaataatti salaatu akkaataatti kadhattu akkaata maal jettu hin qabdaa biti anillee akkasumatti hin kadhachaara. Hayyee taate rakkoon ka'u bakka nu barsiisime maamaa kiyya. Jechuun nama gaafii si gaafadhime bataskaana si maalidha mee seentee ni beekta miti bataskaana keessa akkamitti bataskaana beekta maqaa si seentee artamii akkamitti seenetan jira waaqayyo faa galatoo akkamitti ayyee mee bataskaana yoo bahu si jaan argitee artamii tiree erga seente galata waaqayyo jan qaba arge ayyee maalidha mee inni Dero ati dogongora jibaa qabda uga. La maalidhaan sin jedhee bara amma bataskaana cillaatiin suni maalidha maalirraa hojjetame? Fe'umu kaa ta'u fe'uwaa dhiisu dirqamaati musliimatti kootta biyyaan jechuu barbaada. La dhiisu waa'ee islaamaatti lafa kaa'i waan si gaafa bichaadhaan deebiidhuma bichaatiin. Kiristaana taate qayyaramtee dhiisse ani jechuudha. Dhiisu waan nama dhuunfaa. Akkuma ati dubbisee maxaafa dubbisee qaba. Ati dubbiseetu keessa baatee amma inni si mijachuu inni kun maxaafnichi fi xaawulaan baatamu ka jettee fudhattee. Dhiisi kalaal maama kiyya haasaa biraa keessa makiin maami kiyya dhiisi haasaa. Haasaa biraati miti. Ati garuu asirra teessee akkasitti haasa'uun baay'ee sitti ulfaata. Waa'ee ati jettus of keessaa baasi dhiisi. Waa'ee ati jettullee of keessaa baasi dhiisi maama kiyya. Waa'ee si jettullee. Of keessatti nin baasitini dhiisi. Amma waan si gaafadhee waan amantii qofaadhaan. Dogongora kana sirreessiis hin jedhe. Oon barbaadechu karaa deemutti na aman. Bakka barbaadetti amanu mirgan qabu. Eshi ammallee hin amanin si hin jenne bara haadhoo kiyya. Amani waan feetetti amani maaliifi mirga abbaati waan fedhetti amanu. Nama narrabsin ka amantaa nama muka jettee nama narrabsin bakka. Gaafii si gaafadhee bara haadha tiyya maalidha maalirraa tolfamu waan suni gaafin kiyya si hin jenne. Ibnu galcha namni tokkome. Baay'ee siyaala taa'ee si dhaggeeffadhe. Si dhaggeeffadhe mucaa yeroo waan jechaa turte si dhaggeeffadhe. Haadhoo kiyya dhaggeeffadhu kaala. Maalidha jedhee si gaafadhe. Waan san irratti deebii naa kenni waan dubbadhe irratti oo dogongora ta'e dhiifama si gaafadha. Waan si gaafadhe irratti deebii kenni. Yoo dogongora ta'e natu dhiifama si gaafata sin gaafata. Naguma kaasi fayyada. Jirta sadda fayyami? Akkam. Nagaa galata rabbi qoo mee tigistiif waa qiddistiif waan umree keessatti dhufa. Ayye. Qiddistiyye lubbiyye qaxxiyye deebisi kaa. Ayyee yeroo sanitti fufe rakkoo miti. Ara naguma sin gaafanna nuti nagaa akkam. Fayyaa akkam fayyaami isin? Jirra. Jajjabaattu? Galata waaqayyo. Nagaa galata rabbi. Jarra kuna soddaa kenna nullee. Baga jiraatta. Nayyee. Maalidha gaafiif deebidha? Gaafiif deebidha. Gaafii tokko beektaa yaaduma wal jijjiiruu fi walirraa baratuudha. Okay.
waan akkasiiti waa'ee icciitiiwwan mana amantaatirraa barataatiin hin jirra. Isarratti gaaffii tokko tokko gaafataatiin turre. Yoo heyyamamaa taate itti fufu. Laki antoni da kamal sete bakki barnoota kun bakka qabaaydeetti maani ana ijoolluma kan gaafadhu nama hin gaafadhu. Sumaya, nagaa Bareeda. Nagaa galata. Rabbi. Jajjabaatta. Jaban. Hayya gaaffii gaafatame dhageetteertamii? Dhageera. Hayya. Itti kiristaanni maalidha jechaa turte natti fakkaata. Xillaatiin maalidha? Waaqayyo tolfamaadha moo tolfamaa miti? Wantoota tolfamaarraa moo tolfamaa miti? Innaa dammoo sitti himu jechuudha waaqayyooni. Mana waaqayyo hunduyyuu beete kiristaanis ta'e masgiidas ta'e kan tolche nama malee waaqa miti. Ka masgiida namatti ijaare nuti ni beekna. Kaalee nama ijaare bara. Amma wanti ani si gaafadhe waa'ee xillaatirraa si gaafadhe bara. Haati akkamitti gaaffii akkana nama gaafatta qoy. Mana amantaa hundaayyuu kan tolche nama waan ta'eef akkamitti beete kiristaanni maalidha jedha. Gaaffiin hin galle sabboontu biyya. Kashtii gaaffii hin galle. Gaaffii hin galle. Naan galleen beete kiristaanni maalidha jechaa turte yeroo baay'ee. Xillaati si gaafadhe bataskaanni akka mukaaf dhoqqee irra tolfame yookaan sibiiltuu irraa tolfame. Akka taazabbiitti amma gaaffii tokko si gaafadhu shumee. Afachi qoyna gaafatta yoo gaaffii gaafanne mata duree kanarraa bahuu feenu maaliif masgiida bar waaqayyo tolche yookaan rabbi Allahtu tolche hin jennu bar gargaarsa rabbiitiin qarshii keenyan tolchame sibiintoo dhagaa kanarraa tolfame waan biraatii miti samiirra gadi hin buune. Qoy lubbuu itti fufee maal jettee dalagaadhaan ture. Gaafiin ani qiddisti baddee dhuftee taa'e bakka yeroo sammaa. Inshallah sabboon tura ture si deebi'a akkaataa. Sa'aatiin atillee miidiyaa irra taa'uu duratti barteen immoo miidiyaa irra taa'uuf immoo naan mijatu kaa'u. Hayyee bahuu ni dandeetta rakkoo miti. Laa itti fufi kaa jecha haasaa turte sila amantaa arrabsaa irraa itti fufi ati. Eshi mama kiyya yookaa taa'i yookaa bahi. Filannoo lama si alas taa'ee baay'ee si dhaggeeffadhe viidiyoo keetis baay'ee. Hayyee taa'i yookaa bahi. Yoo isheen ammaan booda maayikii banatte yoo kabajaan taa'uu didde jala teechi isaanii warri monitaraa gadi buutee taabtaabaa godha. Akkas. Ati garuu likkeetti of deebise. Filannoo sii kenne qiddisti jala gadi bu'ee akkas. Ila sarara diimaan kenninaan isiniin jaaladha isiniin kabajaa bootaan isinii qaba. Tartiibadhaanis yeroo isinii kenna yeroo teessan sanitti bichaa fayyadama yookaan itti immoo daangaan tarinaa. Sumayyaa nama kabajuun gaarii akka ta'u beekta namarraa amaanutii ofii kabajuun bareeda. Ammallee amantii barsiisaa irra malee waa godhaan jiru sabboontu gaafiin kiyya ifa siifaa ta'u jalqaba irratti dubbatuun dura dhaggeeffatuutu irra bareedduudha sii galee jalqaba irratti dhaggeeffadha. Wanti si gaafadhe wanti isin gaafadhe bataskaana eenyu tolchee osoo hin taane xillaatii itti sagadamu sana eenyu tolchee xillaatii gaafiin kiyya waa'ee xillaatiiti. Sigale xillaatii eenyu tolcheen siin jedhe. Xillaatii? Namni hunduyyuu waaqa itti amanuuf ni sagada ni soomas. Garummoo akkasuma osoo ta'u atis ni sagada kiristaanis ni sagada. Garummoo amanutti nama as gubbaarratti. Dhiisi waan biraan haasa'in kan waan si gaafatan hin alaati maqaan kee sabboontuu taate Oromiif yoo siif hin galle ta'e rakkoo mataa keetii qabdaati sabboontuu miti. Jirtu. Masih wajah keessa jirta wajah irraa siqani. Ayo cinarraa fagoo jira garuu. Deebisina. Maal wajah sitti dhaga'amaa jira moo? Hedduu jeeqaa. Hedduu jeeqaa. Keetirra wajah santu dhaga'ama waan ta'eef yoo haasa'uu barbaadde wajah sanirraa siqeetiniin haasa'i. Annafaan itti fufi Sumayyaa. Haani lubbu. Waayee Sumayyaa. Akkam nagaa suuraa na kaasaa jirtaa bareeddu. Suuraa si kaasaa jira bar.
Akkam. Ayyee jirtaa? Naguma. Kam jiree? Gaarii. Galata Rabbi. Ejja. Moodeliin fakkaadhu? Moodeelii akkanatti miti macaafnis ni dhorgama. Yaa kana gaxee tanani malee macaafni keenyas hin dhorka. Kaamma akka kanatti jaarsi kee sitti naaru? Natti naaru waan inni jaalatuun gochaafii jira. Indee maali kan namni arge innis arguu fedhaa? Eeka waan ofii isaati arguu qabu qofa inni argu maaliif namni jalaa laalamaa? Akkanatti waan uffadhu jaalate. Akkanatti waan uffadhu jaalata. Namni akkasii argu akka kanatti sin jaalatu kahaanni sababbiinsa waan namni arguu qabu innis deebi'ee arga maaliif? Maali Sumayyaati yaati duratti nu Nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Meeti bareeddu gidduu namaa keessan galcheen. Keessan galiin akkasittiin godhatin ishee ofirraa kaase ammaan booda. Sumayyaa maali duratti uffattee miti Sumayyaa koo dhiisi malee? Lakki boomee suuraa akkanaa kibbaan biyas. Tokkoffaa suuraa akkanaatti ka'eetiin hin jiru mee surreedhaan jiru naa argian hin qabu bar suuraa akkasii. Suruma surreen uffanne arguma dhalattee guddatte. Lakki uffadheera maafan kijibu. Ekkoo bakka anis gaafa tokko nan dhaabata gaafa waaqni jedhe jechuudha. Akkasii sababbiin isaa maal beektaa? Kijibuu waan godhu uffannee jirra laakiin dammoo uffachuun kiyya sun dogongora ta'uunsaa hubadheera yeroo sanitti immoo xixiqqoodhas mitiire jireenya sin qabanne amma sa'aatii kanatti atis bilchaatteenis bilchaadheera mire. Innaa muka dogongora qabu jaarsuma keetiriyyuu akkasitti uffadhu sin jechuun qabu. Nanni isa bakka amma qamisiin uffadha ishee. Taate ayyee galata. Naa ergi ati. Ani ushaara bis naa ergi nan taphattamadha. Rakkoo miti haaraa argameeti. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha Sumayyaa. Dhugaa dubbachuudhaaf amnatee ortodoksii keessan ture jettee miti? Amma gaafii gaafachaa jirra dhiisi kaa'ee keessa ture dhiisi. Laaki. In gaafatta rakkoon qabu Sumayyaa koo garuu nuti sime አንድ ሴት ከፀጉሯ እስከ ጥፍሯ መሸፈን አለባት ናማ ይገለምቴ ገሩ በቃ ናማ ከሰኒ ስሜ ነምኒ ሙስሊማ ተኤ አማ ሂሪዮታ ኮነን ቀባኒ ሙስሊማ ተአኒ ሱሩማኒ ሸጋተን ፈዲያስ ብረት ተከናነበን ጅረንዶም Hanna maaf fakkaate antiini bar amantaan madaalaan jiru bar jechuun duruma yuuri mata duree kana gaafan siif kaasu akka amantaatti sin eeyyamamu siin jedhee bar akkuma amantaa keettuun eeyyamamu kana siin jedhe macaafni waan jedhu waan nan beekufani jecha sana siin jedhe si galee amma fakkeenya musliimtota islaaman hin madaalu kiristaanota kiristaanummaadhaan hin madaalu si galee anamma siin amantaan si madaalee sun taan akka namummaattan si hime malee amantaan kee kanas si gorsa siin hin jenne si galee. Dhugaadha inni dhugaa keeti garuu immoo inni biraa immoo kanan jala taa'ee dhaggeeffadhe jechuudha. Wanti sitti muu barbaadus as biratti waan akka wanni namni shaggaatti hin beekne yaada kiristaanonni gastii horkortanii yaadan dhiyeessin asirratti gaafii gaafatamtan qofa deebisa yaadan dhiyeessinaatini. Ushii qoy nama biraa maaliif hin affeerre finu uffayisi affeerru Sumayyaa koo. Rakkoon qabu dhufnaa sheerii godhee amma gaafii rakkoon qabu haannee akkam beekta amma gaafii gaafatamee fi deebii itti nuuf kenni yoo barbaadde abbaa feete waan madduutiin hin fidii koottu nuti heeyyamamtuudha laakiin namni sun sii dhufee nu faana tagaafata taananii nuuf fidi rakkoon qabu. Amma ani uffoo isan caalaa situ beekumsa irra qaba jedhee yaadaan akkasuma yaatitti sii galee. Kanaafi batala dubartoonni kiristaanaa dubartoota beektuudha. Kanaaf amma kara gaafiitti ceena. Mee maama kiyya cillaatiin baatee miliqxee inuma miliqxa haandi gaafii si gaafachuu narra beedi. Hin beeku jettee gadi baate maaluma siitaa? Haadhoo koo cillaatiin kan dhufe museerraan museedhaaf kenname. Quraanni keessanii isaa dhufe. Quraanni meeqa bu'eessini waaqarraa tokko baay'ate miti akkasii amantaa. Quraanni immoo baay'atee meeqa ta'e bakka miskiinni jiru hundaayyuu quraanni hin jira.
Akkasuma Museen namni beeka jala taa'es dhaggeeffachaa turedha waa'ee tsillaatti gisee taasiftu jechuudha. Tsillaatti kan kenname Museedhaaf. Ayyee Museen tsillaate san cabse moo hin cabsine? Cabse. Deebisee tolchamee? Deebi'ee tolche garuu kan irra jiru Wayi amma gaafii si gaafa tartiibatti naa deemaa jirta la bareedu kiyya. Museedhaaf kenname Museen deebiseeti ammallee cabseenaan deebisee tolcheera. Kan Museen tolche sun eessa jira? Kan Museen tolche sun eessa jira? Ati eessa reettee namanta? Si gaafadhe bar maama kiyya. Ati kan wa'uu argannaa wa'uu qabannanii eessa reetti gaafii kan na gaafatte miti? Obboleettiin ayyaa sumee maakii qabadha. Beeta kiristaana tokko amma safara keenya hin jiru. Inni ijaarama achuma maskiinni wannoon hin dhufaatti. Tsallaatiin hin dhufaatti. Kan isinii bu'e quraana meeqa? Maama kiyya mee amma waa'ee quraanaa itti deebita. Tsallaatiin Museedhaaf jalqaba kenname suni cabeera. Kan inni tolche sunu eessa jira? Eechumaa jiraatuun diggaames nu tolfama. Gaafiidhaa bar maama. Gaafii kiyyaaf deebiitti kenna. Sitti memeeti ati gaafii gaafatamtu hin deebistu zimmettee gaafiidhaan nama Rakkoon qabu waan barbaadde gaafattan ammallee ijoolleen kiristaana isinii meera bar gaafii waan feetan gaafattani gaafii gaafattaniif deebii isinii kennuudhaaf qophiidha. Nuti gaafii takkittii isin gaafanna gaafii takkittii sana nuuf goola baasin hin jennu. Illaafi eessaaf kennaa Museedhaaf kennameetti kan Museen kennameef dammo Museen cabseera deebi'ee dammo Museen deebiseetiniini hojjetee jira. Takkittii Museen hojjete sun eessa jira? Moo takkittii Museen hojjete san irraa bataskaan hunduu koppii irraa ta'e. Yaani adda nu baasa koppii ta'e illee nuun jedha waan feetan jedha. Laakiin kan Museen hojjete sun eessa jirti? Jalqaba irratti koppii irraa hin godhini hin dura. Ibnu meetti fufi. Haadhoo koo erga akkas ta'e kan dura isinii bu'e sun quraanni sun eechatti bu'e eecha jira. Moo isumarra koppii gochaa deemtan? Kanaafi quraana wanti inni waliif fidan jiruutiin waa'ee quraanaa yoo gaafachuu barbaadde gaafii kana xumuraa fi achi booda ni gaafatta waan ta'eef gaafii suma. Salmama ishiin kan dura gaafatte maal gaafatte? Ishiin kan dura gaafatte taabonni eechaa dhufeetta bakka dhufee itti himnaan eessa dhaqee inni sun an cabe suni jette. Kan immoo cabe silaa cabeera bakka tolfame sun mee eessa jira maamaa kiyya? Ila waa'ee kanarraattis deebiitti naa kennu yoo jettani ani yoo isin kennuu baattanii akkamitti akka tolfame eessa akka dhaqee maal akka ta'e hunda isaanirratti maal irratti akka hundaa'e isiniif naan himuu danda'a. Laakiin jalqaba laa carraa isinii kennaa jirra. Ofii kennaa osoo ittiin tariin carraa isinii kennaatiin hin jira laal. Kan Museen tolche suni eessa jirti? Aksum Tsiyoon jirti moo eessa jirti? Moo Israa'el jirti moo eessa jirti? Dhaggeeffattanii rakkicha jirtu. Maayikii qabadhu nama takka dubbata. Waan tokko sittumoo ani irratanyas ta'uu baatu Laallibalaa ምናምን jira natti fakkaate. Garuu ሃይማኖት kiyyatti immoo baay'een boona. Eenyutu eessatti kennameef silaa boota akkamitti kennameef silaa Museedha biyya tam keessatti gaara kamirratti. Eessumattuu kennamu bakka kiristaanni jiru hundattuu qaal kidaan isaa hin jiraatu. Laallibalaa Gabriel sin nagini. Maalaa dhaga'u jedhu. Inatiin immoo Wanti fakkaataadhaan miti meera gaa'u maalirraa fudhanna. Ergammoo akka sittan nama dhaggeeffadhu ergammoo akka itti gadi bu'ee tanaan baruu barbaada waa'ee kiristaanaayii jettee Rakkoon qabu amma kan jette tanarratti ragaa'u kan masakkaran dhaqee isaan faana falmi. Magartu mana jeektaas jalatti. Zimmetteetu as teessee kiristaanni akkanaa mukarraa hojjetame waan na barbaadirraa hojjetamu. Maamaan himamee kan amma jette tanarratti. Sunuma jira. Sumayyaa. Ibnu meesii hawaaman akkanatti babbareeddu wanti hudhatu kana dubbadhu mee. Ante waamichi isaaniitu namatti Sumayyaa. Kaawwal jalan dubbatina. Annaatis mu'itti qabadhu waan ofii kan jettus mu'itti qabadhuutiin inni. Lakki ani waan tokko bichaa dubbadhee buluu barbaada. Yaa mu'itti qabadhaatiin inni Laallibalaa kan dhufe kana Sumayyaa atumti gaafadhu wanta kana. Odeeffannoo baay'ee qabdu. Laallibalaa dhufe. Rakkoon qabutti buufamee xiqqoo na gargaara. Oromoo figiyaa kuusaa irratti dhufnee fi Laallibalaa natti fakkaate jettee barsanuu. Rakkoon qabu
Oromoo fi shaggaatti namaa gala. Hayya ragaa kenni gaashi ilaalle waan dhamire iddichi Ragaa hedduu argachuu barbaadde uffee bira dhaqe. Shaggaatti si gorsa shaggaatti sitti situ caalaa barisa ana biratti akka sumayyaatitti isa caalaa situ caala situ akka sumayyaatitti si ati maatti nu beekta si jammir. Beekna nu barammayyuu dubbataa jirta akka nama tokkootti waan sirrii ta'uu baatu beekna nu dubbataa jirta jabduudha. Ati yoo duraa kan gaafatte eenyudhaaf kenname eenyumaa oliidha ishee eenyumaa gadi kun godhin. Kanaafillee ragaa naa kenname bakka laallibanaa sanatti hin tarra. Sitti haadhoo koo eessaa dhufee eenyudhaaf kenname jette. Museedhaaf kenname innaan eessa dhaqe kan isaa kenname suni jette. Kana immoo qaxxeedhite abbootii bira dhaqiitii wanta akkana jedhe. Eessi abbootii nu miti. Tuqaan uftee buuta gileessa. Ibnu. Awas jira Sumayya. Mee dubbii laallibanaa tanarraa nu fuudhi ragaa. Ayyashi. Mucayyoo Sumayyaa mee yeroo kan jettu tuni Iyyaasu qoy yeroo tokkobsi. Iyyaasu qoy siif kenninaatti nin carraanii dubbattaa. Taabonni eenyuuf kenname jennaani Museedhaa fi inni suni cabee hojjetameellee eessa jira jennaani Laalibalaadha jette. Laalibalaan kennu asii miti Itoophiyaa keessa jira Laalibalaan asii. Museen ammoo bakki inni jiraataatiin ture iddoo biraati. Wanti kun achi jira kan jedhamuuf ammoo ragaan kan kee maalirra hundooyteetiniin achi jira jette. Eenyuun namni ammoo as gara Itoophiyaas fideetiniin Laalibalaa kaa'e. Taabota kana jechuudha. Ishi keenya irratti gaaffii keenya irratti malsi nu deebisaa rakkoon qabu inni matsaaf quddusiin jira waan ta'eef dubbisnee wanni itti qophoofnu ta'a. Jechuun ragaan yoo jiraate nuuf kennaa kaa. Ragaa yoo jiraate wanta kana nuuf kenna. Sitti meemee Gaaffii yeroo carraa isiniif kenninatti ilaale carraa gaaffiidhaa isiniif kenninaa nu gaafattanii achi booda mootii deebisaa nutti isiniif kennaa jechuudha. Fasaan wala zikriin kuntum laa ta'lamuun tokkos ni jira waan ta'eef ammaaf isin keessan kana deebisaa Laalibalaa jiraatu isaa ragaa nuuf kenna eenyuun namni Itoophiyaa fidee. Rakkoon qabu sitti meemee obboleessi. Rakkoon qabu kana isin itti qo'attanii jara geessanii maal jettanii dhuftanii mooti rakkoon qabu nus dubbisnee bira geenye isin deebina. Isin immoo wanni nu isin gaafanne nu deebisaa. Waa qo'atuu fi ilaali waa qo'atuu fi waa dubbisuun dirqama keenya Sumayyaan qo'attu malee hin dhuftu dubbistu malee hin dhuftu barattu malee hin dhuftu osoo nu bira shubbisni jiru waan ta'eef dubbisattuu jira. Laakiin nus shubbisa hin qabnu nuufis eeyyamamaa muti shubbisa keessani. Okay, Laalibalaa jiraatu ragaa nuuf kenni. Sitti meemee obboleessa maal Oromoof siin galumoo? Ishi Laalibalaa jiraati jettee bara Laalibalaa jira jetteetiin hin turte miti achi jiraachuu isaa ragaa nuuf kenne eenyu namni as fide. Sitti meemee bakkuma barbaade haa jiraatu deebii tokkicha si gaafadha isa naa kenniti. Eessa jira nutti mikaa eessa jira ree taabonni gaafa sun ammooti yoonnoo jedhe eessa jiraan siin jedhanii si gaafatu jiranii deebisi kaa. Maal akka jedhan beektaa Oromoon gowwaa hidhiiti waraqata hidhi waan qabe gadi hin dhiisuudhaan. Tokkumarratti Oromoo waa baay'ee jedhe. Waan qabattan san irratti mucicii jedhinaati waan gaafatamtan deebisaa isinis. Bara amma bara carraa gaafatuutti jirra malee gaafatamu yeroo hedduu isiniif kennina. Gaafatu jirtanii jechaadha namni hundi ni gaafata. Isin kan rammootti tanaan isinitti dhufne waan ta'eef tana deebisaa Laalibalaa eenyutti fita. Waan hundaa as jala taa'ee baay'een ture waan ta'eef dhaggeeffadde wanna jiru hunda. Isin immootu dhiifama naa godhaatii fi warroota amma jechuun nama hubannaa hin qabne yookaan immootu macaafa qulqulluu sirriitti yaada dhiisitiin gara deebisaadha. Yaada dhiisi yaadni ni gaa waan ta'eef yeroo yaada osoo hin taane yeroo gaafa. Yaada osoo hin ta'in nama hin beekne gaafachuun immoo baddiidha kan nama beeku gaafachuun. Dhiisi kan hin beekne jalqabu miti seenuu isatti dogongore waan ta'eef ammaaf ati ni beekta waan ta'eef eessa jira taabonni suni. Lakkin hin beeka jechaan jiru. Amma taabota jechuun gaafima keessa nuyi fanaa godha akka jalqabaati irraa kaasatti na gaafadha. Sumayyaa irra deebif. Sumayyee. Gaafin kennaa ibnu hojiitti fuftaa xiqqoo isheedhaan toonsiliin qaba. Gaafin kenna maal beektaa waa'ee cillaata irrattidha. Cillaatiin jalqaba tolfamee eessa jirti jedhee gaafadhe. Tokko lammaffaa irratti immoo cillaatiiwwan bataskaana keessatti amma galaa jiru kuni eessaa dhufanidha. Intalli akka jettetti cillaateen jalqaba tolfamee kan Museedhaaf kenname Museen cabseetiin hin jira. Laakiin dammoo
waaqayyoon ajajee deebisi hojjedhu dheeni hojjeteetiin hin jiraa jette. Hayyee kan hojjetee jiru sun eessa jirteen Laallibanaa jirti natti fakkaatee jette ragaa wannaan ragaa hin qabdu. Ta Laallibanaa jirtu sana eenyuun Laallibanaa fide silaa taateen kun kan ta'e Itoophiyaa keessatti miti. Eenyutu Itoophiyaa fiduu danda'e yookaan immoo yoo deebiin kun lakki Laallibanaa miti bakka biraatti eessa jira Tsillaatiin jalqaba Museedhaaf kennamee Museen cabsisan osoo hin taane Museedhaan tolchi jedhamee ajajamee ajaja Museen ofiisaa fudhate sana Tsillaati san Museen eessa godhee ka jedhu. Okay. Sumayyaa si wajjin immoo Ibnuu wajjin haasa'a. Rakkoon qabu itti fufi. Okay. Waa'ee taabota kanaan ka wal qabatee taabonni Museen hojjete cabee jira kan inni Waaqayyo kenneef dhugaadhaan cabee jira. Isa deebisii lammata hojjedhu jedhanii hojjetee jira kunis macaafa qulqulluudhaan waan wal qabateef jechuudha. Inni lammaffaa mootuu eessaa dhufee ka amma biyya keessa jiru kuni yookaan immoo eessaa fiddaniitu mana amantaa keessa. Lammaffaa hojjetu isaa sana lammaffaa hojjetu isaa sana raga. Museen lammaffaa hojjechuu isaa moo? Okay ragaa boqonnaa seera ba'uu keessatti boqonnaa 32 siifam baasaa jechuu ragaa. Eessa akka jirtullee nu gaafadhu Bataskaanni magaalaa jiru kun immoo isarraa koppii ta'ee galaa jira. Ragaa siifam baasuu fi ragaa agasii baafu. Laa isatti dubbadde sittiimti. Kanam Bataskaana keessa galaa jiru kun immoo isarraa koppii ta'eetiin koppii fidaa immoo eessa akka fuudhan irra isatti nu gaafadhu. Ayyee sanuma dhufee fakkaata. Garuu suni tokko maa miti hiree kun bakka hunda ol ga'e yaa rabbii kiyya. Ayyee yaasu. Magartuu hanga inni ragaa baafatu jirta akka maanchi. Magartuu gorgisee wajjin lafa dhiitaa waan hin taphatan alluman. Yookaan peenteetti gadi dhiisaa bakka. Peenteen kanaaf hin sagadduu miti. Hin sagaddu peenteen. Peenteen nikikkii kanan qabdu waan kanaaf laatan yoo mana banan tokkorratti kanan godhu ortodoksii irratti peenteen wantoota akkasii nikikkii hin qabdu. Siifuu arsii guddaa sareetti. Jarri waanuma xiqqishuu isii utaalanii Yesuus eedanal Yesuus waaqa gooftaadha. Jira qofa. Isaan biroo akkuma Yesuus gichaadha tollaa tubbee taphatan malee wantoota akkasii gara nama nanee. Amma kenoo mucayyoo waaqayyo jira jettu. Maarree gaafii nu gaafachaa jirta miti deebiidhaaf teenya maal zabanyaadhamu. Carraanuu laadhu ka. Obsi ragaa fidachuu dhaqee bara. Amma inni ragaa fidee dhufetti gaafii tokkicha ammoo yoo si gaafadhe naa deebista. Dhuuntooti yoo ta'u Isaan gaaffiidhaaf zimmeedhaan deebiidhaaf osoo hin ta'in gaaffii bicha nama booda gaafattan wacinaa booda gaafattan. Waa'ee amantaa keenya irratti Tsillaatiin jechaa dhufee maaliif si barbaachise? Silaa musliima miti waa'ee keenya maaltu si barbaachise? Maaliif gaafachuu si barbaachise? Barsiisan keenya barsiisaa jala dubbatiin qaanyii. Guyyaan irraa akkasitti hin qisisse. Barsiisaa kabaji bareeddu. Boochisii dhufa sii galee. Nuti baay'een dubbannu nurraa gabbuu. Booddeen keessaa nama baqshinuu mooteen isin irratti naqoofumaaf ulfittu isin. Mi'a mataa. Waan ofii ati peentee dhamoo kanaaf yoo si danda'ame nurraa gabbuu yaadi. Ati gurraan qabdu bara afaan malee afaan. Si boochisa inni ofa guyyaa si boochisa. Hin dandeessu meeqaa taatti baate garuu hin dandeessu. Minneeta argaa qammata lecha. Jaalallachii nama teessisu nama hanga Tsillaatiin jecha amma kana dhaloota 1,000 meeqa of jalatti baattee jecha. Bareedduu barsiisan keessatti kolfaa wayyuu. Maal jechuudha tun? Gurraan qabdu moo afaan malee? Mootiin kaasiin amma booda ni boota. Mootiin kaasiin ittiin adabadhuutiin hin taa'e. Ani nan bu'a dhugaa dubbachuun nan bu'a garuu barri itti boochuu inni fasummayyaa akka har'aa kanatti fakkaatiin nama 1,000 of jalatti baattee waa'ee quraanaa osoo barsiiste. Fayyaa qabdi mucayyoo. Waa'ee keenya garuu halkanii guyyaa. Deem jala bu'iitiin taaptaap godhi jala sanii.
Maal jechuudha si? Maali Sumayyaan maal bootti kennuu isin boochisuutti jirti? Waan dubbatti ragaan qabdan yoo am gasti ani takka ani gasti Sumayyaa kanarra ol koree wallahi dhiiruma kiristaana fayyaa qabu akka waan hin argineeti. Hundumti isii arrabaan dhufa jechuudha. Hundumti Na jaalatanii bara. arrabaadhaan kan inni dhufu. Na jaalatanii bara. Rabbi sinaa qajeelchu. Hedduu na jaalatanii sanumaa. Mucaa ati ragaa fidachuu dhaqxee Israa'el dhaqxee moo eessa dhaqxe isaa? Eessarraa fiduu dhaqxe? Ikeetti xiyyaara murachuu dhaqee mucaan. Obsii jirta? Obsii geeraa jedhama maali? Ragaa isinii fiduu fi jechaan jira baree. Inni turtee barii nuti boruun barbaannu warrumatti Ni barbaanne. turte kaa. Barii nuti boruun barbaannu warrumatti Ni barbaanne. turte kaa. Obsii hanga sanii dubbadhu ati. Si lubbu. Ayyee. Maal ture gaafa kee? Ortodoksii moo beentee ati? Ortodoksii. Galata rabbi. Ortodoksiidha. Ortodoksii kanaa mee beenteen tokko erga shaayinnee taati maalidha amantaan kee ortodoksii moo beentee? Ayyee. Haannaati ortodoksii moo beentee? Haannichoo? Beenteedha. Ayyee. Mee uummata kana isintu afaan beeka. Gaafin gaafadhe. Sagaleen inni bira jecha eelfoonii qabdaa silaa. Obsi maayikii qabadhu si biradha. Maayikii qabadhu. Miskiina wala rabbi isinii haa laaffisu. Maakii abshiri maayikii qabadhu. Anna maayikiin qabatini koottatis kalbaa wayii. Keessa gadi seente. Mee beentee namni tokko naaf galaa koota beentee namni tokko. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaanii jala kana akka tasaan argisa. Sirnuun feene moo maal? Eenyuun? Ustaazawwan jala kanatti argite. Mee kun argine ergaa fini. Kotta. Mee warri penteedhaan ergadhaa kottaatiin inni lallabatan. Masqalam. Masqalam. Nagaan isiniif haa ta'u. Amiin siifis haa ta'u. Akkam penteedha moo ka ortodoksiidhaati? Ani Maaliiti? duuka buutuu gooftaa Yesuus Kiristoosi. Kitaaba 66 moo 81 amanta? 66. 81 maaf hin amanne? Sinoom Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu keessanii fudhattanii wangeela lallabduun jedhee amma asirra gubbaarra teessanii waan biraa lallabdanii. Wangeela kam lallabna? 66 moo 81 amanna lallabna? Kami kan Yesuus? 66. 81 hoo maal inni? Isaanoon beeku. Maa akkamiin wallaalta? Innis macaafa qulqulluudha jedhamee miti? Warra itti amanu gaafadhu kaa. Amma nuti kamtu dhugaadha jenneetiin inni 66 moo 81 dhugaadha jenneetiin inni furanna? 66tu dhugaadha. Ragaan of kenni 66 dhugaa ta'u. Fooloo naa godhaame waaqayyo sinaa eebbisu ani. Fooloo dabalatee fayyada. Waan gaafatamte deebisi fooloo rakkoon qabu inshaallah. Deebisi mee kitaabi 66 akkamitti dhugaa ta'e? Uummanni macaafa ragaa baafachuudha keessa milkisaa.
Mita isa dait. Sumayyaa siniif hin banamoo hin banattan? Dubbisi rakkoon. Banadhu ibnuuf bira dubbisi. Okay, nin banadha. Ashi bani ibnu bani ti dubbise jechuudha. Bana aylee nu Oriza isaati seera ba'u meeqa? Oriza isaati boqonnaa 12 boqonnaa 34 lakkoofsa lakkoofsa 29 irraa hanga 35 dubbisi. la ilaha illallah muhammad rasulullah. Museen gabatoota dhuga baatuu sana lamaan harka isaatti qabatee tulluu Siinaa irra gadi bu'e. Museen tulluu irra yommuu gadi bu'e Waaqayyo isatti dubbachuu isaatiin fuulli isaa calaqqisaa akka ture inni hin beekne jedha. Aroonii fi namoonni Israa'el hundinuu gara Musee yommuu ilaalan fuulli isaa akka calaqqise arganii isatti dhiyaachuu hin sodaatanii jedha. Museen garuu yeroo isaan waametti Aroonii fi hangafoonni waldaa gara isaatti hin deebi'an. Innis isaanitti hin dubbate. Kana booddas namoonni Israa'el hundinuu gara isaatti dhiyaatanii inni wanta Waaqayyo tulluu Siinaa irratti isatti dubbate hundumaa isaan hin abboon. Museen isaanitti dubbate yommuu raawwate fuula isaa in haguuggatee jedhe. Inni Waaqayyo wajjin dubbachuudhaaf gara fuula isaa duratti yommuu dhiyaatu immoo hamma isa bira gadi ba'utti haguuggi of irra in buusa ture. Yommuu gadi ba'us waan abboomame namoota Israa'elitti in hima ture jedha. Yeroo sanatti namoonni Israa'el gara fuula Musee ilaalanii fuulli isaa akka calaqqise argan. Museen hamma yeroo Waaqayyo wajjin dubbachuudhaaf achi deebi'etti fuula isaa hin haguuggateedha. Maal ta'e? Mee ture kan Musee lammaffaa Waaqayyo ajaja maaliif kennaaf jira? Maal? Inoo bara argatteerta achirra hin jira waan sirriitti si ibsa jechuudha. Lammaffaallee akka inni hojjetu deebisee ta'u itti dubbateera Waaqayyoon. Lammaffaa isatti hojjeta jedha iddoo kana iddoo tokko nu agarsiisa. Dhagamaan jiru? Dhagaamuun jira eessatti hojjete jedha lammaffaa? Eessa hojjete jedhame? Abboleeyyan taaptaap koppiliinkii godhame namoota hedduudhaan as keessa jirta waan ta'eef taaptaap koppiliinkii godha. Eessa hojjete jedha? Lammaffaa akka hojjetuu fi irra deebi'iiti hojjedhu jedhee eessatti lakkoofsa meeqatti mee eessatti lammaffaa akka hojjetu? Lakkoofsa meeqa irratti? Amma hin agarree amma maal dubbiste qaama dubbiste kun maal jedha waa'ee maalii haasa'aa turte amma siif hin galle moo? Ikkoo dubbise. Irra deebiitti dubbisiisa. Maali lakkoofsa meeqan dubbise si'an lakkoofsa 29 irraa hanga 35 dha. Lakkoofsa tokko iddoo kana jedhiitiin nutti agarsiisi. Maal lakkoofsa akkanaa? Lakkoofsa meeqa irratti Waaqayyo yeroo deebiitiin Museedhaan hojjedhu jedheen. Ilaalaa wal qabatee waan jiruuf. Beekee iddooma tokko nutti agarsiisi kaa lammaffaa irratti kana waa'ee deeggaa fi ammatti na gaafatte kanaaf wal qabatee waan jiruuf. Kaan maal gite maal jedha kooyi kaan maal gite maal jedha. 29 irraa hanga 35 irratti nuti hin agarre. Waa'ee taabota isaatu iyyuu ani hin agarre iddoo kana irratti jechuudha. Okay, waa'ee taabotaa hin agarre. Jedhu hin jiru tokko Waa'ee maalii taasaa ture reeksi? Kanarratti ragaa natti fidatte hin jiru. Lammaffaa irratti akka gaafatitti wanti nu kaasne erga tolcheera Museen jettanii kan inni tolche sun eessa jirti mee?
Eessa jirti? Kinoo kan mana amantaa keessa jiru kun hunduu bar Biyya tam bataskaana kam fakkaattisanii keessa? warroota hojjetamanidha. Okay, koppiidha. Isheen sun normaali sun eessa jirti? Ka koppii irraa Maal godhatu. godhaate wanno laal gaafa gaafii san kaaste jechuudha. Normaaliin sun eessa jirti siin jenne? Maayette. Normaaliin sun eessa jirti? Bataskaana tam keessa jirti? Kan irraa koppii godhamtu tun normaaliin sun eessa jirti? Maal ka amma jira forjiriidha moo? Takkittii tolche mitiiree irraa koppii Gaafii akkamii ta'ee nama gaafata? irraa koppii ta'e naan jettee bar eessa jira normaali Museen tolche sun erga tolcheette tolchuu isaatti ragaan qabdu erga tolcheette normaali sun eessa jirti? Ila laal. Laali Sumayyaa waan isii galu qabu tokko eega koppii jettee miti fakkaatti isaanii waaqni yeroo jalqabaatu kan jala cabe saniif Obboleessa kiyyaa bootaa isaa isa waa'ee fakkaatti isaa biraan hojjetu. hubachiisuudhaaf hin Waan deemu waa'ee immoo biraatti waggaa kana osoo hin uume ce'in jiru. dura Iyyaasu waa'ee biraatti osoo hin ce'in hin dura Ila laal, erga tolchuu isaayyuu akka ragaatti hin seenibsinee fi waan arganne biraa- erga tolcheette takkittiin tolche sun eessa jirti? Biyya tam keessa jirti? Bataskaana tam keessa jirti? Biyya hunda keessa hin jirti bataskaana hunda keessa jirti. Takkittimtu sunatu waliin ga'e hunda keessaa? Fakkaatti isaatiin hojjetame siigalaan jiru afaan oromootiin Ishee sun eessa jirti? Kan irraa fakkaatti godha sun eessa jirti? Sin jedhee bara. No oriijinaali sun. maal ishii barbaadde moo ishii irraa Ishee bootallee bakka Yerusaalem jirti Beetelehem waan biyya jedhamu Museen kan tolche biyya tam keessatti? Israa'el Ayyee Israa'el keessatti. Eenyutu Israa'elidha? Itoophiyaa Yerusaalem fide. Eenyu fide? Yerusaalem jiraachuu illee ganaa ragaa gaafadha obsa. Eenyutu Israa'el irraa Yerusaalem fideen siin jedhe? Tarinnet maakii qabadhe. mee gaafii keetu naa galaan jiru bar Israa'el irraa kaasee gara Itoophiyaa eenyu fide? gara Itoophiyaa galche. maal taabota moo sir lakki laal macaafa qulqulluu irratti baay'ee waan jiruuf macaafa qulqulluu irraa kan barraa'e san asitti ilmaan namaa akka itti fayyadamaniif wanta san fakkaatti saniin uumaniitoo itti fayyadamna jechuudha. Dhiirri ka fakkaatti baramma sillaal bakka kanatti sin adannaqaan jira gama tokkoon uummata Israa'el irraa cillaatii fidatee Itoophiyaa Yerusaalem galfateedha jagnaadha sin adannaqaan jira garuu eenyutu galchee arnaaqotii xiyya tana karaatti osoo na harkaan cufini eenyutu Israa'el irraa kaasee galcheen sin jedhe bara. Waan macaafa qulqulluu irra jiru asitti finne dhagaan jirtu miti. Eenyudha namni kun maqaan isaa eenyu ka fide? Kamaal fide? Kan Israa'el irraa gara Itoophiyaa nu fide sun. Macaafa qulqulluu irraa finnee macaafa qulqulluun beeyta miti. Ishee sanoo sillaatitti san eenyu fide siin jedhe? Maarree macaafa qulqulluu kamiin sir? Sillaatii Museen tolchisan. Sillaatiin Museen tolche Yerusaalem jira siin jedhe bara dhagaa jirta. Si dhagaa jira nu deebisime. Sillaatiin inni tolche sun Yerusaalem jira. Eenyu Israa'el irraa Yerusaalem fideen jedhe? Yerusaalem eessa biyya kamiin beektaati? Titu naan jedhee bara Amaaraa kililiidha kaa. Lakki Yerusaalem Amaara kililiin jenne nu. Eessa ree? Tsiyoon Maaramiidha mini? Akkuma Tsiyoon immoo maal jettan sana fakkaatti? Hunda gongorbaadha. Miti. Eessa dharee? Lakki dogongorteeri. Eessa dharee ayyeena sirreessa? Israa'el keessaa. Bataskaana maal jedhamu keessa jira? Ayyo simzirzirii isaa si caafuun dhufne barana. Ragaa wajjinan barbaada amma laal obboleessa kiyya. Ragaa malee waa tokko dubbachuu fedha. Afachuu? Mee amma waan dubbanne irratti amma Yerusaalem jiraachuu ishee yeroo takka
Laal akwaaraacii yeroo tokko si haa gaafadhuuti. Ani ragaan laali bootama kana bari gara biraan dhaqoon. Rakkoo akkasitti ta'e maayinni waa'ee taabotaati irratti. Kuni taabonni kun maaliif ta'uu danda'a? Baruun barbaadu. Ustaas Farhaan galchaa ijoollee mee? Isaan hin galchaa. Ila maal si fakkaate Iyyaasu? Laali bootaan amma laal Sumayyaa laal. Taragaggaatee haasofte si wayya simmeetaawii ta'anii haasawuun xuru. Wallahi nuti simmeetaawii ta'anii hin beeknu. Simmeetaawii illee hin ta'in illee ta'uun barbaadu. Illee hin beeknu rakkisaan illee hin beeknu. Laal ani warri wanno irratti taabota irratti gaafisitti wanti si uume yookaan immoo taabonni akkana maaliif ta'uu danda'e taabonni maaliif barbaachise ka'ee dhoo ta'e. Gaafii akkasitti gaafadhu garuu eessa jiraa kun wanno biraadha bare waan biraata barbaada jirta bakka mana keessa akkana maal bakka jechuun wanna biraa gaafachaa jirta kun gaafii ta'uu hin danda'u. Taabotni maaliif barbaachise eenyutu maaliif taabotatti amanaas hin jedhee gaafii akkasitti ka gaafatamu. Amma geeffatte namni wanta jiraan nan jeegina. Maal si fakkaate Iyyaasu? Mee waama dubbatte irratti ragaa si gaafadha. Yerusaalem jiraachuun ishee ragaa macaafarraa nu ibsu maaltu jira? Mee ragaa macaafarraa nu kenna. Dhiisi waan biraa keessan seeni maaliif gaafattee maaliif akkas taatee minaamina dhiisi. Mikinaatuun bakka kan namni baruudhaaf. Yerusaalem jiraate. Laal Yerusaalem jiraate Itoophiyaa jiraate bakka barbaade Ameerikaa. Ati ragaa maal rakkatte ana baruu barbaade mi waan ati jette kun dhugaadha moo dhugaa miti? Waan kana baruun fedhe sii galee kanaaf akkam baruufi? Ifanaaf godhe. Ayya bakka siifin kennashi na eegi. Ayya. Ustaz Farhaan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Inna kana tokkicha na dabarsi takanna caalu argame moo maalas mattina dhiisteerra khair inshallah. Kam nagaa jirtu? Nagaa keessa jirtu. Alhamdulillah baga jiraatti. Mashallah inni rash. Itoofa nageeffadha. Meeru kutadhaa ganama tan ortodoksii natu walitti isinii qabami. Ustaazi. Da'iiqaa xiqqoo netture jiru achi jedhee dhufuun akkam. Moo xiqqoo haasawre? Haasaa rakkoo. Waa'ee taphataa haasaa jirtu miti? Haasaa dhuman wanneedha bakka hojjedha. Waa'ee taphataa haasaa jirtu fakkaata. Waa'ee taa'utarra haasaa jira taa'onni jalqaba Museen kennameef suni caccabdeertii deebisee Waaqayyo tolchi jedheeniira. Sanaan booda immoo kan inni tolche sunuma Yerusaalem jirti jedhani warri soddaa kenna. Mee waa'uma taa'utarratti akkuma walii galaatti. Ayyee gaafii gaafadhaan Isaayyaas faana haasaa jirtu itti fakkaata. Isaayyaas mee hangi taabota kan Museen hojjedhu jedhameen bal'inni isaa fi dheerinni isaa gama akka ta'e beektaa macaafa keessatti? Maal taabotni Museedhaaf hojjedhu jedhamee kennameef suni kan Musee sun wangeela keessatti bal'inni isaa fi dheerinni isaa meeqa akka ta'e beektaa? Kan Itoophiyaa meeqa? Kan Itoophiyaatii fi kan Museetillee garaagarumti wanni inni qabu hin jiru. Garaagarummaa qabu. Meenatti isti lamaan isaa ilaalite kan wangeela keessaa meeqadhaa? Inni sun akkasitti hojjetame mee ilaali. Kan wangeela keessatti laal kan wangeela keessa jiruttidha kan fudhannu. Kan wangeela keessa jiru maali? Kan wangeela keessa jirutu hojjetama malee kan biraa kan hojjetamu hin agarreen. Kun mee akka tokko ta'e agarsiisi kaasa wangeela keessa jiruuf inni kun meetiraan akka jarri wal qixa ta'an agarsiisi please. Wangeela keessa garagara kan irra jiramu. Miti meetiraan garagara kan irra jiramu. Agarsiisa rakkoo miti kan kenna kunootti kan Itoophiyaa ganadha bal'inni isaa dheerinni isaa kan immoo Musee akkasiin agarsiisme wangeela irraati. Ayyeesh. Ayyee baas na agarsiisa. Ustaazi isin guddisuu xiqqoo gastiin na dideyaa? Laala aadi hin beeka akkasitti guyyaa irraa hin dida.
Ustaz inni ragaa fiduudhaaf sa'aatii baay'ee tura. Reef ragaa takka gaafannee daqiiqa hedduu ture. Okay, nama biraa waliin dubbanna rakkoon hin jiru kan isaan ture ta'e. Eenyu faana dubbannu namni biraa? Yoo mata duree kana xiqqoo isinitti ulfaate waan biraa jechuu dandeenya mata duree ijoo. Dirqamaa miti. Ijoollee Ortodoksii. Gaafiin qaba gaafii kiyoo narraa fudhattan haasa'uu dandeenya. Abshir rakkoon hin jiru on gaafatamiin hin gaafatta. Garuu gaafatamuu barbaadu jette jechuudha. Nama gaafachuu barbaadu hin gaafata. Namni gaafatamuu barbaadu hin gaafata. Gaafadhu. Quraana keessanii irratti ijoolleen dubaraa yookaan immoo dubartoonni irra caalli gahannamaa fi jedhama. Ayyee. Innaa maaliif ta'uu danda'a? Ayyee. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam bara Israa fi Mi'raaja bahan irratti kan jarri argan dubaroota muslimaatiin jenne. Kan abidda keessatti baay'atu dubartootaadhaan malee dubara muslimaatiin jenne. Kan akka keessa mataafaa qullaa deemuu, kan surree deemuu, kan macaafaan hin deemne, kan islaamaa fudhannee warra akkasii keetti baata dubartootaadhaan malee dubara islaamaa baay'atan jenne. Dubartootatu abidda keessatti kan baatu dubartootaa jedhani. Kanaafuu jara keessaa fakkeenyaaf ijoolleen kiristaanaa maratti kan du'an tokko jechuu hundi isaanii kiristaanni hundumtu dubaroonni sana keessaa tokko jechuudha. Nu immoo kara keessanitti nufnu waan ta'eef nu nasaa baaname Yesuus Kiristoos nasaa. Maal bira kootaa hin jenne ergama Rabbi sallallahu alaihi akka jedhani kiristaanota musliimoota hin jenne dubartootatu abidda keessatti baay'inaan argee jedhani. Kanaafuu dubartoota keessaa immoo muslima keessaas kan badii dalagdaa jiraattu iyyuu malee irra caalaa nama Rabbitti namanne dubartoota kiristaanaati jechuudha. Isarree fudhataman qabu shiyaa ta'umu lammata akka musliimaatti tisiisni tokko nyaata kamittuu bu'e cuunfanii keessaa dhuganiit malee gadi namu. Ayyee xumurtee? Amanni akka beeknutti tisiisni iddoo badaa qubatti hin dhugamu nu biratti hin dhugamu qoshashaa waan taateef. Isti ragaa naa kenna. Maalii ragaa hin barbaachisu? Jechuun nu biratti dhugamu kan jettee wangeelli kan isin horke jira? Nugiina dha? Araba Yesuus ara kun hin dhugamu nu biratti waraabechi nyaatamu. Isti tisiisni nyaatamtu kan jedhu naa kennu wangeela keessa. Dhugamu. Istiin agarsiis tisiisni nyaatamtu dhugamtu kan jedhu wangeela keessa. Ay nu biratti dhugamu dabbaa barbaade gaafachuu kan eenyuutu isinitti. Wangeelarraa ragaa isin horke fidimee tisiisni sin biratti nyaatamuun haraam akka ta'e. Tisiisni maal biisa kamtu nyaatamu sin bira qofatti eeyyamu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Paawulos fakkeenyaaf qorophisaa eeyyamee jira miti isti tisiisa waan dhorkee moo inni eeyyame nagarsiisi mee dhorkaa akka ta'e haraam akka ta'e nagarsiisi. Tisiisni dho'aadha nu biratti nuuf hin eeyyamamu sareen irree waraabechirree. Ragaa nu garsiisi kaa? Kan nu biratti dho'aa isin biratti halaalidha. Ragaa nu garsiisi kaash. Amma yoo gaaffii na gaafatte akka gaaffii kootti sii deebisa sanuu biraa nu bukkee jettu dhiisi. Sana achumatti kaawwadhuti. Haa xumursiisu qoy gaaffii isheen gaafatte obboleessu. Haa xumursiisu miidhagee. Obsaaf waan obsaaf. Akka tokko naabsaa ishee xumursiisa dhiifama guddaa. Obboleettii kennaa yoo gaaffii gaafate islaamaarraa sii deebisna rakkoon qabu siin jedhe garuu nu biratti akkas hoo jette ragaa fidi siin jenna. Sii galee fakkeenyaaf Paawulos quruphisni akka nyaatamu eeyyamee jira waan ta'eef jechuudha. Kan amma gaaffii na gaafatte siif haa deebisu waa ittisiisa. Fakkeenyaaf tisiisni tokko yoo bishaan keessa isaa ta'u aannan keessa buute jettee koochoo tokko keessa buute koochoo biraa keessa kaa'amee akka dhugamu ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam eeyyamanii jiru. Eeyyamanii jiru jechuun hin dhangala'u hin jedhamu jechuudha miti. Yaani hin gannaqamu jechuudha miti. Yoo feeteen dhugdaa feeteen dhiista kana jechuun maal inni jennaani bara duratti keessatti barahaa ture bakkee ergama Rabbi sallallahu alaihi keessa jiranii bishaan bakka ittiin argamne bakka itti waan dhugan illee argamne bakka aduu fakkeenya biyya Saharaa Arabaa keessa jirtu taate fakkeenyaaf amma biyya Dubaayii isaa jiraadhu Saawudiis jiraadhu barahaa kana keessa too baatee deemtee bishaan lafa argattee dhuguu hin dandeessu tole bishaan jarri baattataniidha karaarra deeman ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam bishaan barattoonni isaanii baattatanii deeman akka tasaa yoo achi keessa buute jette gannaquu dhiisaati du'urra dhuguu wayya lubbuu baafachuu wayya waan ta'eef koochoo ishii tokko kaafte keessa buusaati
tokko keessa buusaati tokko qoricha baatti tokko immoo dawaa baatti jedhani. Kanaafuu dingata kan keessa achi keessa qubate kan dhukkuba qabu jarmii qabu san waan ta'uuf isa dawaa sana moo keessa buustan ittiin wal ajjeesa waan taateef isa tokko moo keessa buusaati maal godhaadhan dhugaa jedhan. Kana jechuun dirqamaa miti. Bakka sanatti baarahaadha waan ta'eef yoo gannaqan wanti dhugan hin qaban karaatti rakkatu dheebuun ajjeesa waan taateef akka kanaan akka itti fayyadaman dubbatani. Malee dirqama dabaqaa namni yeroo ammaa kana keessatti keessa buunaan tisiisa keessa buu miti birciqoo irra qubatte dhugnu yeroo ammaa hin gannaqna jechuudha nuti. Wanti nu dirqisu tokko hin jiru. Garuu rakkina taanaan hin dhugama. Namni dhiisu hin jiru. Kiristaana wala muslimaa bakka bishaan hin jirretti bakka dheebuu hin jirutti kan fincaanuu dhugaa jiru hin jiraame kana miti hin argine nuti barahaa karaa gara suuditti gaafa dhufan fincaan dhuganii kan as keessa dhufan as jala meeqa jiruume bishaan dhabame fincaan kan dhugan. Saniifuu lubbuu baasachuudhaan waan godhamudha malee kuni waan akkasumatti yeroo qoofaa yeroo bishaan jiru bakka bishaan jirtu dhugeedhame wanti dirqisiifamte miti jechuudha obboleetti kiyya. Akkas gaaffii biraa qabda waan biraa darbu. Rakkoon qabu gaafa hedduun qaba garuu ammas gaafadhaa rakkoon qabu. Na gaafattamoo dabroo na biraatti darbeette. Darbaa rakkoon qabu irruman jira waan ta'eef sin gaafadha. Ayyee. Iyyaasuu deebii fidde moo maali na waamaa turte amma? Eeyyeni deebii akkamittiin deebi'aa? Maal jette? Deebii maan dhufee? Isiniif hin banamoo? Baniiti? Nu garsiisi. Okay. Kan macaafa qulqulluu keessaa akka meeqadhaa kan Itoophiyaa meeqa akka ta'e baasite. Okay, rakkoon qabu. Warri keessa gad deebitan nagama qabdan miti manicha keessa gad hin deebina. Mee na guddisaa takka al tokko. Guddisaan al tokko hin deebita sumi maaliish. Manni hin guddatu akkasuma yoo dubbise malees taate. Kan isaatu guddatu moo manatu guddatu? Manni hin guddatu. Ishi ati nu hordofi waan inni dubbisu Okay. Eshi. Maal jedhamee dubbisu lakkoofsa tokko nama. Quxura 10 awwaataan naan babal'insti. Achirraa argatta garee mee dubbisa jira baniiti. ራስ አንብብ 5:10 ላይ ስራ ላይ ስለሆንኩ ነው የሄድኩ ነው የማወራቸው እየሰራሁ ይኸው ቆሜ አይደለም ለዛ ነው እሺ ይቅርታ እነ ጋማ ስሬት ኦኬ አነብላለሁ ኧረ ችግር የለውም ጣጣ የለውም አይ ኦሪት ዘጸአት ምዕራፍ 25 ቁጥር 10 ላይ ከግራር እንጨትም ታቦትን ይሰሩ ርዝመቱ 2 ክንድ ተኩል ወርዱም 1 ክንድ ተኩል ቁመቱም 1 ክንድ ተኩል ይሁን ይላል። ከዚህ እዛ ላይ ማንበብ ትችላለህ በቃ ችግር የለም እሺ የኢትዮጵያ የመጽሐፉንማ አውቃለሁ የመጽሐፍ አሁን እንደዚህ ነው አይደለ አፋን ኦሮሞን በኢታሜ ነጋማ ሰገሌን ጎጆ ይደገም ያስታስ ወለማ ወለካዳ ጀነምቲ በልኒ ሳሞድ ኡመ ተኮ ወለካዳ አይ ማሬ ትሪ ፈካቴ ከነማ ኢትዮጵያቲ ባተን ያም ከሲሜ ነቲ ሜ በልኒ ሳ ወልቂጣ ዮኪራ ጋር ማናከን ወረማ ኢትዮጵያቲ ባተ ሜዴመሙ Umma lama walakkaa tokko walakkaata bal'inni isaaf dheerinni isaa mee naakeen ragaadha yoo jiraate wanti maali si kenne barkinoo kanumaa sin jedha kan Itoophiyaa keessatti illee kan maas kan Itoophiyaaf kan macaafa tokko miti kan Itoophiyaaf kan macaafa yoo kitaabota biroo jiraatti safari nu garsiisi takkaa immoo waan barreeffamee jiru jiraatti kan Itoophiyaa keessa jiru nu garsiisi kan Museedhaa hojjetamu jedhame isa kana kan Itoophiyaatti baatamu immoo gaatuu hin beekta nuti beekaa turre jechuudha argaa turre. Irraanoleen saayummoo akka tiriiti malee akka isa kanaa miti bar. Inni irraanoleen saa dhumduma tokko walakkaa ta'uu jedha bar kan intini kan macaafarraa. Itoophiyaa keessa laali kan Itoophiyaa keessa jiru. Irraanolee chubeeyta. Weedzi isaa jechuudha. Irraanolee isaa jechuun
dheerinaa fi bal'ina argatee booddee irraan oleessa. Al tokko si garsiisu laata ilaali. Macaafa qulqulluu irra keeruutu hojjetame. Al tokko si garsiisa ilaali. Al tokko waa si garsiisa ilaali. Dheerina jechuun akkasi. Bal'ina jechuun akkasii mee? Akkasii mee? Iyaasu. Akkasuma. Eeyyen. Ishi. Kun isaa immoo dhuma tokko walakkaa ta'uu jedha. Macaafni itti fufii dubbisi sitti mannu. Kun isaas dhuma tokko walakkaa ta'uu jedha. Mitiire? Mee kan Itoophiyaa kan mataarratti akkas baatanii deeman dhuma tokko walakkaadha. Choleensa bal'inni isaa kun olleensa. Tokko miti. Eeyyen. Ragaa miti. Ishi mee amma googilii irraa baasee sin agarsiisa. Miti keettuuf ragaa naa kenni. Qo'ee taabota Itoophiyaa wallaalee namoo ati yoo baaste fidite kan qabdu agarsiisu malee. Anatu wanti taabota. Miknaatum ani akkasi waan hin jedhee akkasitti waan hin amanuuf. Jechuun ragaa barbaadanii matsaaf quddusii irraa barbaadee isinii baasee kan kana jaallatama. Akka jenne nuti kan Itoophiyaa fi inni macaafarraa tokko mitiidha dubbiin keenya. Tokko ta'uuf immoo ragaan agarsiisu. Minaan godina kan Itoophiyaa bira geessan ilaaltanii. Miyuutiin godina akka al tokko googilii bana intineera googilii. Namni yoo dubbate muyyitii nama godina. Maal ragaa. Ragaan matsaaf quddusii irra caalee jecha ragaan maali akka isinii baasnu barbaada. Waaqayyo jira kan jedhu gaaffiin maal ture mee gaaffiin maal ture fakkaata sin maal taatan gaaffii qosinii galee. Mee gaaffii keerra nu deebii mee gaaffiin keennu hin galle. Jeddoo keessa seenuu waan jechuun dhimma gaaffiitiif waan ta'eef haasaa isinirra jirtanis hin barre. Kanaaf kan Itoophiyaa fi kan biyya biraa kan yookaan Museedha kenname cillaatiin an akkas isaan jechaa jechuudha. Ayyee qoy taabota Itoophiyaa isin agarsiisame al tokko warra naan jedhe. Eenyudhaaf kenname jedhe laal dura eenyudhaaf kenname na Museedhaaf kenname kan Museedhaaf kenname an akka jedhe gaaffii koo. Turani Museedha kenname sun eecha dhaqee. Isatti dhufna qoy lakkisa. Deebisnee amma immoo taakuusaa maaliisaa bakka meetiriidhaan baasaa jechaaru. Ani afaan hin dubbanne reefin jalqabanii nageenya waan isin haasaa turtan reefan dhube waan ta'eef koon afaan haasaa sislaas of tadhiisa. Anamma sareef gaafataa jiru natti maa ela tokko wanni isin jettanii mee amma kuniif ela dhumisa acholee kun amma kun tokko walakkaa ta'a. Meere kun tokko walakkaadha amma kun taabota baatanii jirani. Kun dhuma tokko miti taakuu tokko iyyuu taati kun mul'atoo taati isinitti. Taakuu tokko iyyuu hin ta'u dhuma tokko miti kun acholeessa. Macaafni kan jechaa jiru acholeessa. Malee qoy mee natu si gaaffii wayitiin qaba qoy obboleessa kiyya. Na gaafatta isan jedhe nagaa naa deebisaa akka isan jedhe deebisaate san booddeetti kenna. Eeyyen kunis asittis taakuu meeqa ta'a kun? Kun asis hin jira taakuu meeqa ta'a kun acholeen isaa? Laala natti maa kun. Tokkichuma hunduu haaluma tokko. Ikkoo meeqare kan meessan sin jedhe taakuu meeqare kun acholeen isaa? Ati gaaffii kana maaf gaafatte mee dura ifa naa godhe maal irratti gaafatte? Wanni gaafadheef taabonni isin Itoophiyaa taataa jirtan isa kan Musee Tsillaati Museedhaa kenname mitiidha. Museedhaaf kenname taabonni Museedhaaf kenname. Aadaa kan Museetidhaan hin jedhan taabonni inni Itoophiyaa jiru kan 77 kennameef Museedhaaf. Afurtamii afurichuu godhe dhiifama. Asumattuu ishii erga akkas jettee jechuudha. Quraanni tokkotti isinii bu'e moo meeqatti isinii bu'e? Bakka maskiinni jiru hundattuu quraanni hin jira. Isa inni rakkoo kan quraanaaf kun tokko miti abshir rakkoo hin jiru. Maan tokko isinis quraanitti isinis quraanitti amantuu nuti isin koppii godhanne malee isa miti jedhaa kaa. Isin koppii godhanne malee isa miti jedhaa kaa. Hin baay'ifanne isa miti. Jedha nuti kan jechaa jirru mukni sun giraarri sun wanti hundumtuu isa miti kan Museedhaa kenname miti. Amma kan isin jechaa jirtan bara Ortodoksii Itoophiyaanii kan giraara siigalee giraara irraa tolfamee kan Museedhaaf kenname sanatu taabota sanatu Itoophiyaa keenya galee jira jedhamee amanama. Nuti immoo isa kan Museedhaa kenname sanaa miti. Yoo kan Museedhaa kenname ta'e taabonni isaas ta'uu baatu jechuudha. Qaaliin irra jiru tokkuma. Akkas jedhaa akka isa kana barbaanne malee nuti kan Musee miti akkas
Ofii maarra barreeffamee ofii tolchatamee birratti barreeffame malee taabota sana miti. Ayyee garuu kan murteedhaa kenname yoo taabota tokko maaliif 44 godhame re? Sitti meme akkuma kan keessan baay'atee too bakka musliimti jirtu hundattuu baay'atee quraanni isinii ba'ee akkasumatti keenyas nu baay'ate. Hin danda'amu. Keessanoo tokko miti keessanoo kan Arseemaa jira, kan Maariyaam jira, kan Gorgisii jira, kan Mikaa'el jira. Kan meeqaa baaftanii galchitu miti maa kan nam tokko miti keessan. Kan musee kenname miti. Keessa maqaa qaba. Akkam jirta qo'ame ani si jammar gaafiin qaba gaafii koo na keessummeessitanii mana keessan keessatti. Waaqayyo jira gaafii. Hunda keessanuu. Yoo deebisuu dandeessan jenneeti malee. Eeshi bara hin dandeenya bakka barannetti haga barannee barumsa keenyas ni deebisna bakka baranne immoo barsiisonni keenya kan nu barsiisanis jira isaanis ni deebisuu danda'ani. Dubbatanii qo'ate gidduutti kutimee obboleetti dhugaaf maaloo ka jettu qo'ate. Ati ortodoksiidhaa dhugaaf ka jettu kun? Ortodoksiidhaa. Maaloo qo'aa fixatanii kaa keessaa saanaatti maalee taabotaaf keessaa fixatanii qo'al tokko obsiif. Xumuratteerti barabarraashillee xumuratte amma keenyatti bufaafananii maaf gaafii nama dhoowwitanii afaanitti maa nama qabdu isin jechuun mana namaa yoo dhufe keessummaa mana keessa yoo dhufe fakkeenya taraa kee eeggadhu kaa qo'ee kaa taraa eeggadhu kaa amma har'asii galeela taraa kee eeggattee haasoftaa warri si dura jiranis hin jiru rakkoon qabuun gaafata siin jennee haadha keeyyashee waan akka ilan asoof taa'aa jira siifuunis taa'aa jirti waaqayyoonis dura galtee garuu abreeshiin keessumseese gara kee dhufa dhiifama ishee. Amma carraan kennamni jecha. Abreeshii dabarsiteenna rakkoon hin jiru yoo isheen si dabarsite immoo. Abarraas carraan dabarsite. Haasa'ee rakkoon qabu. Eshi galatoomii namni gaafa keessumminati mana namaa dhufe dursa waan irraa barbaachisu san maal si keessummeessinu jedhanii irraa fuudhanii ergasii dura kaatakittuma dhufanii gaafidhaan hin gaggabsanu beektanii dursa waan keessummaa sun barbaadu irraa fudhatanii achirraa itti aanuu dandeessanii. Silazii ani amma gaafiin qaba gaafiin kiyya waa'ee amantaa irratti wal gaafachaa jirtanii miti eeyyanii amantaan beenta jira ortodoksiin jira amantaan biraa jiraachuu danda'an beeknu ani garuu ortodoksiidha galata waaqayyoo ani gaafiin qaba amantaan jechuudha isuma dhimmuma amantaa amantaan jalqaba jechuudha amantaan musliimaa yoon jedhu bara kam akka dhufe qofa akka naafimtuun barbaada amantaan musliimaa bara maali qabe kan jedhu qofa naa dhiyeessimeessan jedhu. Ayyayesh. Thank you galatoomii. Obboleettiin kana gaafiin isheen gaafatte maalinni amantaan islaamaa bara kam keessa jalqabee jette amantaan islaamaa addaamuun waliin jalqabe rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti boqonnaa 30 irratti maal jedha amantaa uumamaa islaamummaa waliin dhalattanii jedha amantaa sanarraati irraa hin dabiinaa jedha ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam akkasuma hadiisa sahih bukhari keessatti maal jedhani ilmi namaa hundumtu yuladu alal fitra amantaa uumamaa ta'e islaamummaa irratti dhalataa jedhani fa'abawaahu jedhan abbaan isaanii fi maal godhani yoo hawwidaan au yunassiraani yookaan muslima godhani yookaan kiristaana godhani yookaan yahudaa taasisu yookaan immoo yumajjisaanii warra abidda gabbaran taasisu maatii isaaniitu malee namni islaamummaa irraa dhalataa jedhani. Kanaafidha fakkeenyaaf Abrahaamis Addaamis Noohis Quraana keessatti musliimoota akka ta'an nutti hima jechuudha. Akkasumallee macaafa Eksumiyaaros jedhu keessatti fuula 112 irratti maal jedha? Macaafa Ortodoksii irratti namni tokko dubartiin tokko dhalattee bultii 80 dura utoon cuuphamee yoo duute isheen kiristaana miti jedha. Dhiirri tokkos bultii 40 dura yoo du'e isheen inni kiristaana miti jedha. Maarree maaliin jennaan musliimadha. Kiristaana miti jechuun kiristaanummaa sana booda dhufaa jechuudha. Macaaficha baasee ammas agarsiisuu danda'a jechuudha. Macaafa keessan kan warra Ortodoksii jechuudha. Daqiiqaa tokko dhaabbatee si dubbisa. Gaarii shaada jedha. Ilaalee gaafina si gaafadhe mee isuma san bara kana jalqabe jedhi barittuma san qofa quraana irraa naa agarsiisa. Ilma namaa wajjiniin dhalata islaamummaa wajjinuma dhalatamaa baran qabu. Ilmi namaa islaamummaa waliin dhalata. Keenya bara qaba akkamitti ani keenya bara qabaachuu ragaasiif fidaati bara akkanaati jedhee. Keessan bara qaba keenya immoo baran qabu. Kana garaagarummaan keenya keessan bara qaba keenya immoo baran qabu. Keenya ilmoo namaa wajjiniin dhalata islaamummaan. Keenyallee akkasumatti dhalata garuu guyyaa gaafa inni dhalatee jiraachuu qaba kaa dirqama. Maal jechuudha hin qabu jechuun bara hin qabu jechuun wanta hima osoo hin taane bakka hirkataa jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf
ati fakkeenyaaf kaleessa yoo dhalatte kaleessi bultii tokko mi kaleessa dhalatte jedhee bultii tokko san hin beeku qabda akkamitti quraana irra hin jirre barri jalqabame akkamitti quraana irra hin jirre fakkeenyaaf addaam fi heewaan gaafa uumamu waa'ee uumamaa irra jira macaafa keenyarra garuu akkamitti bara hin qabne akkamitti yeroo san uumama wajjin keenyas akkasuma uumamee barri jiraachuu qaba dirqama akkamitti hin jiraanne. Akkamitti akka hin jiraanne na gaafatte yeroo deebi'e amma siif hima muslimni bara hin qabu islaamummaan ilma namaa wajjin hin dhalataa bara hin qabu. Fakkeenyaaf ani amma dhaladhe ortodoksiidha akkuma zib jedheen ortodoksiidha ana wajjin dhalate jechuudha muslimummaa. Islaamummaa wajjin dhalate si wajjin hin dhalate islaamummaan. Ati muslima taate dhalatte ture dhalatteetu ati erga dhalatte booddeedha maal taate jennaani bultii 8maffaatti cuumbamtee kiristaanummaa taate. Sigalee sanammoo macaafa keessa agarsiisa. Osoo waan feeyyuu ta'e jechuudha kun jecha bakka hirkattummaa yoo ta'e malee amantaan barri jalqabame jechuun baruma heewaanii fi addaam uumame sanuyyuu barri achi gubbaarra hin jira jettee amantaan gizee akkanaa dhufe amantaa yoonkan jedhee barreeffamaan bara kanaati jedhee kan achirra hin jirre ani yoo dhaladhe boru fakkeenyaaf ani daa'imni koo amma yoo nan ta'e booda maal jedha sitti fakkaate musliimaan jedhan jechuudha. Innaa malee wanti hin jedhamu jechuudha. Amma ilaal nuti ani ragaasii kenneera muslima jedhee ani mookuna lama macaafa Eksimaaros jedhamu irraati kiristaanii tokko dhalatee gasiiti kiristaana akka jedhamu yeroodhaan booddee akka cuuphame booddee kiristaana akka jedhamu si garsiisa ragaadhaan ani islaamaa sii kennee jira wajjin dhalata malee. Kana bareedaan bari gaafisi gaafa otoon cuuphamiin dura maal turte re'aati kun otoon cuuphamiin dura maal turte fakkeenyaaf asitti maal jedha ይኸው የጥምቀት ክርስትና አምሳል ነው ወንድ በ40 ቀን ሴት በ80 ቀን ክርስትና ካልተነሱ ክርስቲያን አይባሉም እና ማል ጀደም ክርስቲያኖን ጀደም ክርስትናን ካኔ ማል ጀደም ፈከኛ አባ ክርስትና ቀብዳሜ ተት ሰይጣና ክርስቲያን አንታኔ ሰይጣና እስረጋና ከን ሲን ሰይጣና ዱርተነቹዳ ክርስቲያን ማድራ Yo kan incuubamne ta'e Kiristaanummaa dura seexana akka taatan meenatti misise qoy kiristaanummaa dura seexana dhalu maatiin kee innaa dhalan haati kee gaafa deessu kee seexana dhalte maatiin koo ortodoksii bicha dhalan maatiin koo ortodoksiin gaafa haati kee dhaltu seexana dhalaa turte dhugaa imama qoy gaafisi gaafa dhibbarri hin jiru jechuudha bara qabdan an sitti maan jira bara akkan siin jedhe immaan kee gaafa deessu seexana si deessisiin Seetana miti nama madaani. Ortodoksiin ortodoksuma daa. Kanaati abbaan ortodoksite ortodoksiidha. Lakki isheetu seexana dahuu jette maatiin keenya ortodoksiin seexana dahuu ergasiite ortodoksii soo malee jette. Seexana miti kan jechuun keenya bara ortodoksiin haadhi koo abbaan koo hundi kan ortodoksite ortodoksiidha kan keessaa. Seexana dahuu maamnaan jettare ortodoksii miti. Garuu ortodoksii miti kunoo. Warra ortodoksii jettan immoo ortodoksii miti kunoo ilaala ortodoksii miti jechaara akka jedhe. Ila yoo bultii 8 isheen kristinaan kaane dhiirri immoo bultii 40 yoo kristinaan kaane kiristaana hin jedhamu ortodoksiin kiristaana miti isa moo muslima ortodoksiin kiristaana maaliif muslima kanaafuu kiristaana hin jedhamta ortodoksii miti kiristaana hin jedhamtanii maal jedhamtu yeroo sana innaa dhalattanii hamma bultii 40 dhiirri ga'utti dubartiin amma 80 geessutti maal jedhamti Sitti meme. Ati amma kan achitti musliimuma ta'ee dhalataa kan kiyyas kiristaana ta'ee dhalata. Hin jedhu kaa kunoo kiristaana ta'ee dhalatan jedhu amma bultii 40tti ati immoo dubara miti amma bultii 8tti kiristaana hin jedhamtuuti. Muslima jedhamta. Fakkeenyaaf muslima jedhamta. Amma fakkeenyaaf daa'imni koo har'a yoo nan da'e jechuudha. Har'a yoo nan da'e ortodoksiidha. Cuuphamuu cuupha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos agarsiisa. Maal jedhu Kiristaana hin jedha ilaa akka jedhu ilaal. Tokko tokkoon siif haa eegu. ይኸውም kunis jedha የጥምቀት kan ጥምቀት ክርስትና ጥምቀትን ክርስትናadha. Amsaal ነው fakkeenya isaati. Yoo boodarra hin cuuphamin kiristaana hin jedhamu jechuudha. Yoo boodarra hin cuuphamin hin jedhamu.
Qoya dhaggeeffadhu Yoo kaasii hin qaba. cuuphamin kiristaana hin jedhamudha wanti biraatiin. Kanaafuu cuuphamtanii kiristaana jedhamtu malee san dura kiristaana jedhamtan miti maarree rakkoo sanumaa rakkoo hin jiru. Laala san booda yoo hin daa'ima kaasan keessa Atama yoo cuuphamin san keessa tokko hin beekanu. Yesuus Kiristoos amma dhalatee waggaa 30 meeqaa gahutti kiristaanan ture jechuudha. Yesuus. Laatti cuupha waan yeroo san ta'e cuuphame malee kiristaana. Cuuphaan san dura warri san duraa maal turani reessa immoo warri san duraa cuuphamaa turani. Kiristaana turani warri san duraa cuuphamanii ree. Ortodoksiin karaa qulqulluu ishii takkittii waan taateef ergasii akka ortodoksii ta'ee akka karaa qulqulluu ta'e karaa dhugaa ta'e beeksisuudhaaf akkasitti hayimaanotii kaan irraa akka adda ta'u taasifame jechuudha. Maarree ishee ortodoksii moo peenteedha ree Yesuus Kiristoos fakkeenyaaf peenteen isin cuuphama ortodoksiin isin cuupha inni peentee ortodoksiidha. Ortodoksii qaxxitaa maangadiin ortodoksiidha si jammir kan hin cinne. Yesuus ortodoksiidha ree. Amantii kan hin cinne ortodoksiidha. Yesuus ortodoksii moo peenteedha ree. Ortodoksii kiristaana musliima jedheeti miti kan du'e hundaaf du'e. Kan du'e miti kan cuuphame gaafa cuuphame inni ortodoksii moo ta'e moo peentee ta'e gaafa cuuphamu. Peenteen meeshaa tokko lamaa miti peenteen amma kumaatamaan lakkaa'ama. Ikkoo Yesuus Kiristoos peentee moo ortodoksiidha gaafa cuuphamee jedhe. Isin cuuphamtu malee kiristaanaa ortodoksiin jedhamtu jettani. Ishi gaafa Yesuus cuuphame maaloo. Nama biraan beeku. Isiniyyuu amma musliimti bakka lamatti akka qoodamtan hin beeka. Isa waa'ee qoodaa sin gaafanne obboleetti kiyya akkan siin jedhan. Waa'ee kiristaanummaanii bultii 40 dura isin kiristaana akkam turre isinitti maara dubartoonni. Bultii 40 dura kiristaana hin turre isinii dhalattanii amma bultii 40tti kiristaana hin jedhamtanii. Lakki kiristaana hin turre miti yoo hin cuuphamin. Ragaa naa kenni. Ishi ragaa naa kenni. Maal rakkoo jira ragaa naa kenni tole ayyee. Gaafa dhalattan kiristaana ta'uu keessan. Dhaggeeffadhu sittan hima yoo hin cuuphamin ortodoksii hin jedhamudha malee. Hin jedhu ortodoksii hin jedhamu hin jenne kiristaana hin jedhamu kiristaana. Kiristaana hin jedhamu malee ortodoksii hin jennu. Kiristaana ibbaan weedha kunoo. Kiristiyaan nagaamu. Kiristiyaan ayibaaluum jedha. Mee daqiiqaa 10 salaatee dhufa abiroo jirtu. Daqiiqaa 10 salaata masjiida bira dhaabbatu jira al tokko. Ayyeetti fufaa daqiiqaa 10 salaata.